Akkam jirtu nagaa keessanii har'ammoo kitaaban baay'ee irraa baradhee fi sheersinii gochuu qabu jedherraatii waan an dubbisee yookaan arge tokko sheersinii gochuun barbaade. Innis kitaaba David Shawartiin kan barreeffame The Magic of Thinking Big kan jedhurraatii kanan isin sheer gochuu barbaade. Wantoota gurguddoo lama kitaaba kana keessatti barreessee jira namichi kuni. Inni jalqaba problem jedhee inni lammaffaa immoo what is that problems solution jedhee kan inni kaa'u jira. Inni jalqaba rakkoowwan nu mudatan bizinesii tokko hojjechuudhaaf jenne wantoota tokko murteessinee hojjechuudhaaf gaafa kaanu rakkinoota nu mudatan jedhee kan inni barreessee fi rakkinoota sanaaf immoo furmaanni isaa maali kan jedhu paartii lammaffaa irratti ilaalla jechuudha. Amma paartii jalqabaa problems kan jedhan ilaalla. Problemsota kana 5 wantoota gurguddoo 5 barreessa namichi kun. Inni jalqabaa fear. Namni tokko gaafa bizinesii tokko hojjechuuf jedhu wanta harkarraa qabu yookaan immoo bizinesii sana hojjechuudhaaf wanta of harkarraa qabu xiqqoo tokko yoo qabaate wanticha sana nan dhaba jedhee yoo yaada ta'e namichi sun bizinesiitti galuudhaaf sodaa isa mudatu jechuudha jedhee ibsa. Fakkeenyaaf namni tokko rileeshinii gaa'ilaa keessa galuu yoo barbaadu gaa'ila sanatti otoo hin galiin dubartiin jaalladhu sana wajjin rileeshiniin keenya yoo break up ta'e yookaan immoo addaan cite maalan ta'a jedhee sodaachuudhaani bizinesii tokko bizinees bankrupt yookaan immoo kisaaraa yoo narra ga'e yoo jedhee sodaachuudhaani yoo bizinesii hojjechaa jira ta'e immoo bizinesii sana keessatti kastamarii yoo dhabe immoo maaltu narra ga'uu danda'a kan jedhu sodaa inni namichi sun waa'ee bizinesii sanaaf qabu isa kana ibsaa jechuudha. Problemsii inni guddaan isa kanadha jedhee ibsa. Inni lammaffaan excuses. Excuse jechuun immoo wantoota nuti waa tokko hojjechuudhaaf gaafa kaanu sababoota nuti tuulannee hojii sana hojjechuudhaaf fedhii dhabnudha. Namoonni waa'ee excuses yookaan bizinesii tokko hojjechuudhaaf sababoota namoonni dhiyeeffachuu danda'an keessaa 4tu jiran. Inni jalqabaa health issue. Health issue gaafa jedhu namni tokko dhukkuba sababeeffachiisuudhaan hojii tokko hojjechuu gaafa dhiisu yookaan immoo anoona dhukkuba jedhanii hojii tokko hojjechuu dhiisuun health issue. Inni lammaffaan immoo I'm not that much intelligent yookaan immoo I'm intelligent jedhanii of yaadu. Ani sanarra ga'aa miti ani kana hojjechuu hin danda'u jedhanii of yaaduun immoo excuses yookaan immoo sababoota hojii tokko akka nuti hin hojjenne godhan keessaa isa lammaffaadha. Inni sadaffaan sababni sadaffaanii I'm too old yookaan immoo I'm too young jedhanii ani xiqqoodha yookaan hojii kan hojjechuu hin danda'u jechuu yookaan immoo ani guddaadha umuriin koo deemeera kana caalaa waa biraa hojjechuu hin yaadu yookaan immoo hojjedhu jedhanii yaadu. Amma fakkeenyaaf namni umuriin isaa waggaa 50 irra gahe PhD baradhu yookaan immoo Master's kee baradhu yoo jettani kana booda hojjedhee eessayyuu gahuu hin danda'u jedhanii namoonni isaan excuses of I'm too old isa jedhan keessa jiru. Daa'ima tokko waggaa 15 irra kan jiru bizinesii tokko hojjedhu gaafa jettuun ani daa'ima kana booda ganaa baradhee iddoo akkasii gaheen hojjedha yoo jedhu immoo too young jedhanii namoota of tarree sana keessatti of madaalanidha jedhee kaasa. Inni arfaffaan I'm not lucky yookaan immoo ani carra qabeessa miti waan an bizinesii tokko hojjechuuf gaafan ka'u waanuma an harkaan qabadheetu na harkatti ciccitee badaa na harkatti daaraa ta'a jedhanii namoonni yaadan immoo namoota carraa eeggatan yookaan immoo namoota carraa hin qabu jedhanii yaadan isaan kunillee excuses yookaan sababoota akkasii tuullatu jedha namichi kuni. Inni sadaffaan negative thinking or small thinking isa jennudha. Problemiin hojii tokko hojjechuudhaaf gaafa kaanu waan inni sadaffaan waa'ee ofiitiif ilaalcha sirrii qabaachuu dhabuu yookaan immoo ilaalcha gaddeebi'aa qabaachuudha jedha. Ilaalcha gaddeebi'aa yookaan immoo small thinking qabaachuun immoo wantoota lamarraatii dhufaadha. Insecure isa jennu jechuudha. Ani ga'aa miti jechuun wantoota lamatu fidaa jedha. Inni jalqabaa self image waa'ee ofiif ilaalcha nuti qabnu wantoota subconscious keenya yookaan immoo dudduubni sammuu keenya wanta ni kuufatee qabu kana dura maatii irraa kan nuti ilaalle hawaasa irraa kan nuti ilaalle waan sammuu keenya kuufachaa ture inni waa'ee keenya ilaalcha sirrii akka nuti hin qabaanne hin godhaadha. Inni lammaffaan immoo having self awareness waa'ee ofiitiif ilaalcha sirrii yookaan immoo waa'ee ofii waan qabaniif waan hin qabne adda baasanii wallaaluun immoo negative image yookaan immoo negative thinking akka qabaannu waa'ee ofiitiif godha jedhee kaasa. Inni arfaffaan lack of teamwork garee wajjin hojjechuu dadhabuu. Garee wajjin hojjechuu dadhabuun hojii keenya irratti yookaan immoo bizinesii tokko hojjechuuf gaafa jennu danqaa isa guddaadha. Namni tokko giruuppii tokko yookaan immoo garee keessatti hojjechuuf gaafa ka'u wantoonni sadanqaan
sadii kaasa. Inni jalqabaa insecure. Ani ga'aa miti. Tiimii sana keessa galee hojii hojjechuu hin danda'u. Tiimiin sun namoota gurguddoo of keessaa qabu jedhanii yaaduudhaan tiimii sana wajjin hojjechuu dadhabuudha jedhee kaasa. Inni lammaffaan overestimating or underestimating oneself. Waa'ee ofii gad of buusuu yookaan immoo of tuuluudhaan garee sana keessatti hojjechuu dhiisuu. Ani garee sanatti keessa yoon seene namoonni na caccaalan baay'eetu jiru maal naan jedhu jedhee sodaata yoo ta'e underestimating jedha. Overestimating jechuun immoo waa'ee ofii of tuulanii garee sana keessa yoon galee abaluu maal eenyu faatu hojjetana caalaa minaamin jedhanii namoonni yaadan immoo overestimating kan jedhu keessatti hirmaatamaa jiru. Inni sadaffaan achi jalatti kan nuti ilaallu lack of teamwork keessatti overestimating or underestimating others waa'ee namoota warri kaanii gadi buusanii yookaan immoo ol kaasanii ilaaluu yookaan immoo sammuu keessatti qaratsanii yookaan immoo moldi godhanii kaafachuudha jedhee kaasa. Inni shanaffaan probleemii shanaffaan biizineesii tokko hojjechuudhaaf gaafa kan wanti nu mudatan lack of enthusiasm jedha. Lack of enthusiasm jechuun fedhii yookaan immoo miira gubannaa yookaan immoo fedhii guddaadhaan paashinii guddaadhaan fuul paashiniidhaan kaanee hojjechuu dhabuu jedhee kaasa. Paashinii dhabuu yookaan immoo miira guutuudhaan guutamanii hojjechuu dhabuun rakkina probleemii yookaan immoo biizineesii wal tokko akka nuti hin hojjenne godha jedhee kaasa namichi kun. Inni itti aanu paartii lammaffaan immoo soluushinii wantoota kanaa qabatee dhufa. Namoonni tiktookii kanaa laayikii gochuudhaan bira darba fooloo godha.